Keessan maalidha dura? Dura yeroo dhuftu akkami? Mataa koo, luka koo, harka koo, garaa koo. Si dhukkuba. Ammoo Homaan jedhu. amma jiru sir Ergaa baqataa deeme. Deemee bakka galata fidaafi. Kanaan booda fayyina guddaa dhiiga Yesuus siif ajajeera. Fayyina. Deebi'iiti immoo dhuga baatii kee fidii kootu. Kulaalitiin kees, sammuun kees, harkaan miilli kees kana booda nagaa. Ishi jabaadhu, cimii waldaatti deddeebi. Sii ta'eera. Dhimma isinoo? Garaa kiyyaa dugda mataa lafannaan maraa. Garaa kiyyaa na dhukkubana keessaa wacaa. Amma xiqqoo ishii dugda dandeenye jedhuu gadi jedhuu amma kunoo xiqqoo ishii natti furee kana. Ergaas keessani harka keessan bal'isaa. Amma immoo Waaqayyo guutummaan guutuutti isin irraadha. በጌታ በኢየሱስ ስም፣ በጌታ በኢየሱስ ስም ደም ol jedha, gad jedhaa, ol jedha, gad jedha, gad jedha, jedha, eeyyee jedha, eeyyee, ammas ol jedha, jedha, ammas jedha, eeyyee jedha, ammas jedha, ammas laala laala, dam jedhisi, dam matat matat dabalis, daf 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 daf, በኢየሱስ daf. Dugda keessa kan deemtu, sammuu keessa kan deemtu, lapheetti ulfaattee kan jirtu, daf. Iyya gurguddaa san calaan deemu keessa tokko iyya guddaa jedhe, iyya guddaa calaan deemtu, daf, iyya guddaa, iyya guddaa, iyya guddaa calaan deemu keessaa daf, tokko jaramas, isa dhumaa jaalii deemee kee fuudhii deemu, isa dhumaa, iyya guddaa jedhe, iyya. Ilma ol jedhaa, gad jedhaa, laala. Jedha, waan gochuu hin dandeenye sana godhaa. Laala laala, ol jedhi, gad jedhi, laala, hin sodaatin qaba. Ha? Laala mee. Bilisa. Ishee hiikamteetta. Waan siin lolu Waaqayyo dhaheera. Dhaqa. Saatii booda sinii kanaan. An keessan amma maal ture? Mataa keessa si dhukkuba tura. Sirriitti baay'ee na dhukkuba. Amma uffata seenee kadhannaa jammaru na gaddisiisee na baasa. Amma hin jiru ree? Hin jiru. Dhugaadhaa kun. Galata fidaamee Yesuusiif. Mee harka keessan as qabaatii fayyaa fi jedhaanii. Dak! Kanaan booda itti deebi'e. Bilisa. Baga sii ta'e. Dhimmaan kee maal ture yeroo dhuftu? Ganama waldaa lakkoofsa tokkoon darba jedhee waan dhufu mataa na waraana. Achiin hubannaan na qajeelee dhufu wanti ta'e fuuldura kootti natti mul'ate. Har'a waldaa kana yoo dhaqxee dhugumanni sammuu kee keessa jiru kun har'a bilisa si baasa. Jennaan dhufee too kadhannaa jammaruu akkasuma inni na dadhabsiisu sun amma na keessa hin jiru. Dhugaadhaa? Dhuguma. Galata fidaamee. Ameen. Dhimma ol jedha. Humni maraatummaa maqaa Yesuusin si biraa hafeera. Kanaan booda nagaadha. Ishee baga sii ta'e. Galateeffadhaa bakka. Ankee ummaa koo. Eh? Jimaa sa'aatii booda na jammaree amma har'aatti na dhukkuba. Dalga na nyaachisa. Biyyaa bahee na godhaa, bajjeeta bajjeesa na godhaa, sammuu na doocha. Har'a immoo erga kadhannaa jammaree narraa deeme. Dhugaadhaa? Harka kee bal'ifadhu mee. Yeroo qe'eetti galu natti deeme. Yeroo qe'eetti galtu. Fiqaadanyaadha, kanaa booda akka sirraa deemuun barbaadda? Sii kadhadhu, harka kee bal'isi. Harka keessanis qaba. Humni kun humna xiqqolaati. Hafuura budaa, hafuura budaa, hafuura budaa. Harka keessanis qaba. Isheen si barbaada. Amanami jedhi isheen. Daf, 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 daf. Waan godhi, waan godhi, daf. Amaan. Daree as beektu. Dabla, በጌታ በኢየሱስ jala si qaba. Harka keessanis qaba. የሞት መንፈስ harka keessanis qaba, sabni gooftaa. Maqaa Yesuus gubadhu jedhaani. Kabala gubadhu jedhaani. Afura maatas, afura maatas, afura maatas, afura maatas, afura maatas, afura maatas. Afura guddaa, ana biraa, ana biraa. Sammuu keessaa guutuun dadhabsiistu baay'ee biyyaa baastanii nyaachuudhaaf. Amma yuusa gurguddaa sadi yuusiti darbe, tokko daran dhalu, tokko yuusa gurguddaa jedha. Isa dhumaa jalitti darbii si deemsa. Lafaan ka'e. Galateeffadhaa gooftaa kana. Bakka. Mee dabala galata fidaa mee Yesuus. Kaas. Kalma. Baga sii ta'e. Bakka. Gaafa namni of kennu humni sammuu namaa irratti hojjetu illee soba. Kanaan booda irratti dibamtee galti. Ishi warra si nyaatan, warra nagaa si nyaatan sana naannoo sanaan gubaman. Ameen. Kanaan booda ati amantii keetti cimii, hafuuratti cimii kadhadhu, biyyaa sin baatu, itti fufta hojii keetti. Ameen. Sii ta'ee. Abbaa, sinoo yeroo dhuftan akkam ture? Yeroo dhufuun galanni Yesuus Kiristoos galannaa ga'u. Ameen. Namichi diimaa laphee koo erga misgaa'ee Yesuus Kiristoos. Dura yeroo dhuftan sin dhini dhaabachuu hin dandeessan. Ammoo garuu bilisaadha. Haleluuyaa. Nagaa ta'eera, bilisa ta'eera. Maqaa Yesuusiin fayyaafa. Wanti isiniin lolu guyyaan aboola isin keessaa rukutamu. Nagaan keessan guutuu ta'eera. Bishaaniin, midhaaniin, qilleensaan kan isin lolu kana booda dha'eera. Ameen. Dhaqa. Ishi maakam kee maal ture? Yeroo dhuftu ilkaan mataa si dhukkuba. Baay'ina waraana goonni gosa dhukkuba ture. Ishi. Yeroo dhufee seenu kaasee narra dhaabate. Erguma seente kaasee Gibbii seenee kaasee. Amma waraansi sunis hin jiru. Nalii seenee jiru. Dhugaadha. Dhugaadha. Maarree warri kan nagaa jirtan. በጌታ በኢየሱስ ስም ፈየር sitti hin deebi'in. Sitti hin deebi'in. Gogiyaaf. Darbi keessa. Darbi keessa. Harkaa baatetti dhaqisii ta'ee. Yeroo dhuftan akkam abbaasa? Yeroo dhufu sammuu kiyya na burjaajeessa. Ishi. Dugda kutaa. Amma garuu sammuu na burjaajeessu sun narraa ka'ee dugda sana bichaa na dhukkuba. Dugda bichaa dhukkuba. Amma ishee si fayyitu. Hin amantuu? Darbi keessa. በኢየሱስ ስም amma jedhe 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 duubattis waan dura gochuu dandeenye laalme በኢየሱስ ስም ሲይከ ሲይከ በኢየሱስ ስም ሲይከ ዳላሜ ዳላ ለቸ ዳላ ዳቢሪ nama ሃሌሉያ ሜዳል ገማ Lakki narraa ka'e immoo Narra meedaalii galateeffadhu በኢየሱስ guyyaadhaa booda sitti hin deebi'in. Inni jireenya kee jiru kanaan booda citeera. Waaqayyo saggaa sii fideera. Ati si gooftaa keetti maxxansa kan dhuftani. Sii bara dhuftani. Nagaa fuutee galtaa. Ameen. Ameen. በኢየሱስም si dabalatee nama shaniifuu nagaan ta'e. Ameen. Dhaqi bakka. Ameen. Makeeyoo. Daa'ima kana kaleessa sa'aatii adda addaatti lafuma fuula ishee geessee Ishi. ishee jalaa fuudhanii asii gadi garagalee Ishi. amma na qabachuu diddee dhugaa qajeelchaadhaan kan daawwaduun galichiisni isaa isa dheeraa kan qabadee guyyaa manootu midhaan hin nyaattu mana yaala keessumaa yaaduma isaatu badaa dhiisinaan jedhan. Ishi. Harka edaa dhugaa waaqaatti jilbeeffadheen ilmaan koo cabsaa ulee Waaqayyo galanni haa ta'u garuu erga dhufee gibbii kana seenee too kadhannaan jammarame gibbii ishii kunoo banaa badee xiqqoo ishee akka afoolamuu ta'e malee Waaqayyo faagalatu. Mee galateeffadhaa Yesuus. Harka keessanitti as qaba ola deemaa kanaan kan lolu maqaa gooftaa Yesuusin ammaa booda haa dhaaba. Iddoo kanatti irraa haa dhaaba. Humni budaa irraa haa dhaaba. Humni abaarsa irraa haa dhaaba. Bilisa haa baatu. በኢየሱስ bilisa haa baatu. Kana booda nagaadha mucaan kee. Hin sodaatin. Humnichi cabeera. Ameen. Galata miidhaa Yesuusiif.